Anis Oromoo Gabraati. Beekeef hin dubbadhu an waa'ee Oromoo Gabraa garummoon aaree yerooniif sarbamu mirgi saba kiyyaa. Saniif nutis kunoo gahee keenya bahannaa sagantaa qopheefne nutis Oromoo Gabraati jenneeti jalqabne. Nutis Oromoo Gabraati jenneeti jalqabne. Waa'ee rakkoo jaraa qalamaan tarreessee jalqabuun duratti mee gaafiin gaafadhaa warreen na dhagahu. Mee gaafiin gaafadhaa warreen na dhagahu. Namoonni dhageessan mootummaa Oromoo yerooniif je'amee namni hundi haasa'u. Ani kan na dhibee kamimee mootummaan Oromoo je'anii. Aboo kan Oromoo miidhuuf waliigaltee qabu kamuumee inni. Kan Oromoon Gabraa dhumu yoo mootummaa taate maaliif hin dubbanne rakkoo uummata Gabraa? Yoo aangoo qabaatan maaliif hin hubanne? Maalinaan himtanii maaliif natti eeydan osoo dhageessanii? Gabritee ajjeefamuun isaaniif gammachuu anaan hin jettanii. Gabritee ajjeefamuun isaaniif gammachuu anaan hin jettanii. Yaa Oromoo Gabraa, yaa Oromoo Gabraa, ati yoomuu jiraattaa hin baddu dhabamtee ganaa leellifamtaa. Hin baddu dhabamtee ganaa leellifamtaa. Anis Oromoodha. Oromoon miidhamuun asii na yaachisa. Roorrifamuun Gabraa dhiigni bisaan ta'uun asii na yaachisa. Way Oromoo har'aa kan cubbuun guutamtee saba ofii ajjeeftu Oromoo wal taatee tokkummaan jaarramtee garuu sabni tokko qofaatti miidhamtee. Garuu sabni tokko qofaatti miidhamtee. Osoo nuti jirru yaa ilmaan Oromoo Gabritee ajjeefamuun beekaa kuni fafaa. Tuffii hangamiiti? Tuffii hangamiiti? Osoo tikaaf raasaa keessa deemanii nama tikaaf bahee ajjeesuuf eeguuni. Nama tikaaf bahee ajjeesuuf eeguuni. Way gootummaa keessan yaa Oromoo Gabraa afaan kiyyaan himu. Lolli hamaa feete Gabra biratti beeka bar hin cimu. Silaasni baranii sodaa lolaa hin qaban diqqaa fi guddaanii. Waluu quban qaban qaamni isaanii garaa fi duudinii. Namni akkamitti qawwee fannifatee deema saba isaatti. Namni akkamitti qawwee fannifatee deema saba isaatti. Anis Oromoo Gabraati je'eeti lallabee hima addunyaatti. Anis Oromoo Gabraati je'eeti lallabee hima addunyaatti. Nutis Oromoo Gabraati jenneeti lallabnee himna addunyaatti.